السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لولا ثلاثة ما طأطأ أحد رأسه: المرض، الموت، الفقر. osoo waa sadi jiraatuu baate namni ilmi namaa kuni mataa ofii qaqqabatee hin deemu. Osoo hiyyummaan jiraatuu baatte, osoo duuti jiraatuu baatte, osoo dhibeen jiraatuu baatte, amma yoo inni nama tokko irra ijjadhee akkaataa barbaadee bula yoo jedhe, rabbiin dubbatee nama zollome hin qabna jedha. Kanatu isa afoo deema. Nama rabbiin isa aqlii itti kenne kana yaadateetiniin irraa dhoorgama. Lammaffaan hiyyummaa. Yoo inni nama caala jedhee namarti uf dhaada jedhu hiyyummaa isaattu gad isa qaba. Yoo inni nama jeeqee nama eeybessa jedhu dhibee isaattu gad isa qaba. Kanaan nama hanqadhe jedhee callisa jechuudha. Osoo immoo ka rabbiin waan kana hunda kennuuf taate silaa wannummaan gadi isa qabu hin jiru. Rabbiin kanaaf akkana godheetiniin akka namni wal hin zollomneef wal caalchiseetiniin uume.